An Jawaar Mahammad biyya kanaa hin ba'u. Ana dhiisi, reeffi koo biyya kana keessaa hin ba'u. Waadaan qaba. Eenyu ani? Ji'a 9tti hin dhaladhe. Ijoollee sabiyyii, ijoollee xixiqqoo wareegamte, diina nu dhaabatte wareegamsan adda miti ani. I am proud biyya kana jiraachuu kiyyatti. Gammachuu gaariin qaba. Qilleensa biyya kiyyaa irratti, ummata kiyya jidduutti, umrii tiyya hanga hafte, beekumsan qabu, dandeettiin qabu, ummata Oromootu Oromiyaa. Ummata biyya kana gargaaruun barbaada. Kan ammoo abbaan fedhe ija babaase. Amma addatti rasaasa yoo kan na qaban taate ijan libsadhu. I will be happy. Koflaan du'a. Malee biyya kana bineensatti dhiifnee biyya keenya deemna. Waggaa 50 deemneerra gammoojjii Somaalee keessa, gammoojjii Arabaa keessa, qorra biyya alaa keessa. No way. Amma booda qabsaa'aan biyya kanarraa alagaan ija babaafteef, abbaan irree ija babaaseef dheessu ummata Oromoo ganuudha. Ummata Oromoo wajjin gatamna malee ummata Oromoo hin gannu. Never ever bakka. Kuni firris alagaanis beekuu danda'uudha qaba. Kan mana keessaa abbaa irree ta'uu barbaadus, kan ala keessa deebi'ee ummata Oromoo gabroomsuu barbaadus sabrii godhuu qaba. From now on Oromoon hin baqatu. Amma booda Oromoon gara takkitti hin deemu, biyya isaatirraa, Oromiyaa irraa, dachee isaatirraa, Finfinnee irraa. Dhumne barbadoofna malee. Waan fedhe gala malee biyya kanarraa.